akkam jirtu kabajamtoota hordoftoonni YouTube channel keenna dasaa YouTube nagaa waaqayyo lafa jirtanitti isiniif baay'eetu jecha har'ammoo keessummaa ajaa'ibaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheera keessummaa hojjaansa baay'ee dheeraa kan ta'e akka biyyitti kanatti dorgomaa nama ta'e qabadhee isiniif dhiyaadheera keessummaa keenya faana turtii koo baga nagaanii waamicha koo kabajee gara fuula miidiyaa koo gaafii tokko tokko si gaafachuun barbaada. Jalqabarratti maqaan kee eenyudha? Maqaan kee eenyudha jennu daawwattoota keenyatti. Taaddasaa Abdiisaa Dabaloo Buusaa jedhama. Taaddasaa Abdiisaa Dabaloo Buusaa. Eessatti dhalattee? Taaddeen eessatti dhalatte? Mee iddoo dhaloota isaa fi? Iddoon dhaloota koo godina Shawaa Lixaa aanaa Gindaa biratti magaalaa Culluqqee ganda Culluqqee jechaadha. Iddoo Jirkoo jedhamutti iddoo addaa guutii Jirkoo jedhamutti dhaladhe. Tole, mee sadarkaa barnootaa kee? Maal irra jirta mee sadarkaa barnootaa kee? Sadarkaa barnootaa koo tokko kaasee isin immoo yoo ilaale kutaa tokko kaasee hanga saddeetitti mana barumsaa Jirkoo Mukkeeyyee jedhamutti an baradhe. Achuma naannaa sana? Achuma naannaa sanatti an baradhe jechuudha. Achi erga kaasee booddee gara magaalaa Culluqqee tan darbee achitti sagaliif achitti sagal qofaan baradhe. Kutaa sagal qofaan baradhe. Achi kaaseen immoo gara magaalaa guddittii kaachisii jedhamtutti an dhufe gara achiitti ergan dhufe kudhan achiitti an fudhadhe jechaadha intiraansii wantin maatirikii fudhadhe jechuudha. Ergan achiitti maatirikii fudhadhe amma kutaa 12 xumureen jira jechuudha. Achumatti. Magaalaa kaachisiitti kutaa 12ffaa? Magaalaa kaachisiitti mana barumsaa Gindaa biratti jedhamutti kutaa 12 xumureen jira. Kutaa 12ffaa isa darbee kana xumurte? Isa darbee kana fudhadhee jira amma biyya eegaa jira. Biyya eegaa jirta. Akka milkooftee? Eeyyee milkaa jira. Galata waaqayyo. Gaafa innis milkeessee. Ishii gaaffiin inni lamaffaa? Hojjaan kee kun meetira meeqa ta'a? Egaa akka waamu tokko tokkoon safarametti safartoo guutuu si yoo ta'u baate akka safarametti lamaa fi seentimeetira 10. Meetira lamaa fi seentimeetira 10? Eeyyee. Waaw. Hojjaa baay'ee dheeraa inni gaafabdaa. Meeqaa fi sadaffaatti yeroo darbu umuriin kee moo akkam umuriin kee meeqa ta'a akka ta'e? Yaa baran dhaladhee akka abbaaf haati jedhanitti bara 1994 hin dhaladhee achumarraa yoo irraa hin argachuu dandeenya amma umuriin koo 20dha jechuudha. Umuriin kee 20? Yerachuu ni dandeessaa isaanii kana waanti ganaan dhadheeradhatti yaadamoo akkamiin dhaabbateera sitti fakkaata? Yaa ka'a. Garuu amma waaqayyoo nu deemsisee madeemna malee wanti gochuu dandeenyu hin jiru. Umuriin kee baay'ee dhiyoodha. Inni irratti adeemna namdana. Ishii gaafa gara gaaffii sattaanotti yeroo darbu waa'ee hojjaa irratti asumti yaada ofii kee yaada akkamii qabda? Akkamii ilaalcha akkamii ofiif qabda mataa kee? Ani baay'ee of ajaa'ibsiifadha. Ani ofumti of kooyyuu. Mataa kee kooyyuu? Baay'ee of ajaa'ibsiifadha. Iddoo tokko tokko sirrii gisee deemu bakka namoonni waan tokko tokko jedhanii baay'ee bakka na ajaa'ibsiifatu anumtis illee baay'ee na ajaa'ibsiifadha jechuudha. Namoonni miira dinqisiifannaa siif qabu jechuudha. Namootumti bakka yeroo madeemanii illee yeroo na bukkee gahanii baay'ee dinqisiifatu bakka kuni eessaa bahee maal maalii yeroo Gindaa biratti jiraatutti yeroo gara magaalaa kaachisiifaallee dhufu baadiyyaa turee waan dhufuuf ijoollee baadiyyaa waan taaneef jechaadha. Yara baadiyyaa ture yeroo magaalichatti deebi'u bakka baay'ee na dinqisiifatu kun eessaa bahee kun eessaa dhufeellee jechuu danda'u waan akkasiiti. Baay'ee gaariidha. Namoonni laayifii faana jiraatanii namoonni maatiin kee fi namoonni safaratti biyya tokko keessa jiraatan yaada akkamiisii kennu akkamii waa'ee hojjaa kennaa dinqisiifannaa immoo akka waan muudoo wayiitti namoonni ilaalan ni jiru. Isa kana xiqqoo namoonni tokko tokko. Akka waan gariin akka waan badhaasa wayiitti waaqayyoon ajaa'ibatee naaf kennee wayiitti ilaalu. Gariinis immoo maayilni kun maayilni hojjaan amma kana ga'u jedhu isuma keessaa gaa waaqayyoo ajaa'ibatee amma kana hojjaa amma kana naaf kenne otoo yaadamne hojjaa amma kana naa kennu isaatiif waaqayyoon nan galateeffadha. Kanaafi namoonni tokko tokkos illee haaluma waan tokko tokkoon namoonni tokko tokko yoo miidiyaa irratti mul'atan jechaadha. Atileetoo miidiyaa irratti mul'attee naan jedhanii waan baay'ee haasa'aa turanii
wana kesi kana sille bayot tiye fanani garu sinna ka wajani gara fula media kesani tuna ba mu kesani baye guda singala te fadda kanton igan ka bujem to te dalo to te kenya ojansa baye kadirate asmani kesuma kenya gajirtu igame amas gafi itu mada balet ini gafi gafana kesuma kenya fana amad matin horufa ishi gafi kamera kana sikamu akami me matin ke abban ke hati ke era namo zarin ke dudun sanji ke era namo ati isan ke sa tuje te era demo akami isa kana gafa jenno abban ko baye ma era bi ti garuga ana to sa chala mafi abban ke chalta abban ko chala njira chala ana to sa chale mazarin isle bayu ma erto mi maga kala nya ma yachu gidu galetti gidu magaletti ra abban ko si baka namo to worraka yo chale yu ana chalu nende nya ni se denge se chale chu baga chalta yo be akana fimo namo ni dudu ba kenya jirani mo wato ne ba kenya fi zari jada mani wa mama kuni bayu ma redero limiti bayu mi tem ma kenga han sa wala ka ko yunga limiti lugar pati pati bayu era da garu zari kisa kisa kan se jada do lama fa te ga yatu to enyo da aka charate o pole sa koto ko gala ta jada ma sa bicha shaka gana na lama fa go ta te yada ufe anga pake mo ego ki ego kola ego ki ti bodde bodde ko jira amma bayo ma lo fa jira nis niti ti chale ka tina parti lega ha o ka mal gonare e si gapi ka bra kana si tau namu naka ana kana ti durguma ko tau jette ya du jira aka ana kana tu miti ya roto ko ambo de menture ambo de menture bawi de menture ti tinamo ta iddu to baka namo to baye ture magalambo magalambo kampasi ambo ke setiro e bege fametu de darbechu achi ke setti mucha mi da kanji jedam jiratu tokko magalambo ti barata ture isa ko fatu ti ko e nu tikisha ko ge tikisha ke male ginde barati yu miti ambo na gadetti yu ani kana caalu jira jere si yadu nagaris igan ka bajamto da dawat to kenya kuno kesuman kenyi hojansa baye kuma derate akka biya kanatis miti akka godine shawale taaste akuma ethiopia sa tu dorgomarate jenne baye nama abdanuda baye dorgomara so je baye dera kaba me amas me gafti to ko gafada amas nufana tura ishi gafina ni kana brasil kam akata rufanna me akata de tufanna ufata targatu ufanna kami fatta akan ufata chemo nama eje jesi fidumo hali ufanna sirakiso me waye ufanna rat manje waye ufanna kana rat baye rakata tore na ul rakisa tore ufanna goni beitu ufatu mana mo ufatte jiru kana ne namoni baka kuni si gade tore esa argatte nan jedani ufata ko esa darbe esa ufata jiru yoro argane cha ufata gagabdu ufata ufata gagabdu kuno baka harki safa kuno kanati wana kasifa ti na fature wana kasifa ture amma surre ma fakenya fi aka male jinsi na dabe chura gabarra jinsi ne injiru kasifa jinsi ne anafta una dabe kana fi ma halu ma magala ande men ille barbada jede yala ture aje jisu fane wani jede ture baka isanimo wanti kuni yo jinsu ntisayu safara mesi wadabe male inta ujadani kana fi wana kasiti ati jinsi lechu na baye we come there ani jinsi fachu fi baka barakuta torban fatte jinsi barechayu baka baye na ramparenne barechayu baye baka namoni darigo serantane sofitte de vina de ne baye baka e jinka turani ergesi gazene sofitte fatachu ega akagana funduratti warsha demti akajechi vatte ufattu yala ertachu wana kasifa yala ndira chama ome gra chama ratti ro debu chama sirakisu akani argacha jeftamo ala kamiti sidba ramo ay ufata sulay jurabis chama me wan manjita
Wain cama kena bayul fata. Bayul fata iron jadi bayu makabada, anak tu bayu kabada cula. Bayu ulfata itu. Malu fi magala deh mereka tu najis jatuh kabu. Namun itu kotor kuni semua ya roti nafida jadi ini itu dapat lu. Isalam terle, baka ya roti kotor di cara bani inam nenu tu jadi ini dia biar ni depan tu jira. Cami cah? Aku mau topi akan tu jiru cula. Aku mau topi akan tu jiru nak cula. Amma kan nafi, Afrika masih ada deh mana? Amma mila nama ka. Entah siapa dia rawan tapi fikir magala dia mungkin orang lu. Yari cipan ni naja cipan naja dia ada jira. Amma bayi nara kisah jira. Wahin cama. Amma mih kuturi mih kaidat. Aiy, amma kuturi cama. Nana fertami jat. Fertami jat. Akan itu tergata. Fertami jat kan ayu mih akan itu tergata. Fertami jat kan ayu akan cerita Yero dursa yero hal negenya genda baratrut negan juruda. Yang rencana dekat deh, ama mama cuma nanti lah cama kita cuma dengannya cara apa, ia berbeza entri. Kalau macam tu terdapat tu terkini, wanah jaya berarti cama le saat itu jijir cuci, saat baju rajra, me amas me gafi toko toko kanan gafat menjera, tapi ni kan ini tan, mudah no wahai ojek kan apa me mudah no kami kerja, mudah no kan umfa kesuatu kan demi nama fanas itu tu mudah no jaya kan di sisi so kan dah bazar tu kena terbeli mudah no ga, kawan bayi itu jera, ini si mudah ni si bayi era, amu mama era era kisah sih ni benda, toko fa, wahai ojek kan apa kan era kisah jero, bakwa bapak kenya mana nama yang nak ke bapak cici cahang tahu, bapak cici cah le bayi era kisah. Nama fana yang orang cisu, baki cili pada tanah ni, gerutan gara-garun kabu, akatani, akak kerakoti, yerba, bujara febulun kabu aja. Ayah cincamam pula, karena ada mampai dari kisah cila. Koi koi, amai mana ti? Alga, safarante, safar sifat teu jisi sifat teu temu akami, si gahamu, akami ti ada cisu sebagai akami, akami ti cipt. Mana ti deh itu? Halum ti itu jira cajuru. Badi ada wanita Evi, baka wanu betul betul kau malay mamat alganojisivan. Alganojisivan. Sebab bisa itu algan ama, ojisivan cufi budget aku dana berapa tahu wanita Evi. Budget itu cale kawat curi suni ni mana wanita Evi. Isarat ama, wanita itu aku dana le karena ada sahaja ruangan kesifat ama dua mifai rondemu, ama kerumah pun berat le ama fakirnya Evi. Jawab kayu je dekat tinar feran ande macam ni, abad dejra. Dormi fakih sendiri mu makah kalanya agi duga le satu juta mera nanti fakat. Baki cici cacu. Abad tak agi duga le satu. Kuma nama utara warna kani tu juta mera nanti fakat. Aci farut le mau jalan sabai nara kisah je ni yad. Baye ajaib ada. Akan foto airu fatu fatar kani. Fatar kani airu fatet itu. Gara luka kiri kan sega, mo gara pula kiri ambil tu, mo gara bila kiri ambil tu, mo akan beti jelata. Ani, walau fatah kan, arkan ikan. Ada tu ilmu roba ye, baka kalsi fajar, baka kalsi deram fajar ma. Luka? Iya. Kalsi deram fajar ma malay nanggo. Malafi, ufan ni arkan ni baye baka. Mereka kan if modern ni tu, ufan malay. Anafi ujatamin fuchar. Kan si gawon nung nejo. Wai nama dinka. Wana ka koton fatani chisu jil bafa on tevisu. Kasi wana kasi fayram da. Wana kasi ti baye kan nara kisu. Yarone chisu baka yaromana nama fadi mugit jere drasi du tukera. Wana makasi kan fatu nara kisa baik tu. Kau jam tu tadi waktu tekenya. Mijang kuni gafa taden fe mana kisa mpule. Alga bantas aku waktu kena fi mana, bagi sanggup. Ishi kami muda no, kami me kerana nama ini wanita jaya pada, mu kerana pun fakih ini kami mana dah, mana kau buka dan ada lu ishi kami nak fakih. Mana dah wanita ni kamu? Ia rumah dan dia mu, baca. Ia rumah bayi ini juga dan itu. Shamarra tan baye tu baka, yero na bukke gan baye dikisi fatani kolfu. Baye mo baka, animo belta.
namni tokko yeroo ahlaalatti na arge feekina yookiis immoo waan tokko narratti yaadu fiisikaala saarratan dura dafeen bara waan ta'eefi ittiin qabamu darbeen deema. Baay'ee nama ajaa'iba. Shamarran kana baay'ee silallaalaniiti ajaa'ibsiifatu. Mee waa'ee shamarranii qabxee waan yaadachiifte haadha mataa akkamii fuudhu barbaaddame? Dheertuma akka kee fuudhu barbaaddama? Haadha akkamii fuudhuuf yaaddaa jirta? Yaa haadha manaa nuyi samba ijoolleedha. Umurii waggaa 20tiin fuudhuun isiin ulfaata. Haalleen amma immoo haala barnootaati. Kanallee sammuu kootti yaadeen beeku mirga na gaafatanii garuu amma ni yaadu keessaa xiqqoo yoo gabaabbatte si rakkoodha. Waanuma giddu galeessaa natti fakkaata. Ay beeksisa baafte rakkoon. Beeksisa baafte namoota giddu galeessaa naaf natti madaalaa jetteetine in argama. Eshi mee gaaffii keenya gara dhumaatti ofuudhaafi. Akkamii mee dorgomaa ta'uu ni barbaaddaa? Mee dorgomaa akkamitti akka biyya kanatti dorgomaa ta'uu ni barbaaddaa? Eeyyee beektu yeroo baay'ee waan akkasii kana yaadaan siin ture hawaa siin ture. Dorgomaa ta'uudhaan? Argachuu hin dandeenye. Karaa isaa argachuu hin dandeenye. Wulicha carricha yookiis immoo argachuu hin dandeenye beektu akkaataa itti ni dhabe. Tokkoffaa haalli gidda baratti kun waan akkasii kana yeroo tokko OBN magaalaa kana dhufanii turanii yeroo dura. Waggaa sadii afur waan akkasii darban itti fakkaate dhufanii turanii isaan too mul'atte irratti waan akkas akkasii naan jedhanii turani namoonni. Animmoo waa'ee isaanii kana baay'uma itti maxxanee isaaniis argee naasofsiifne. Saatii sanatti ati xiqqoo gara ijoolleetis. Saatii sanatti maqaanii sadarkaan barnootaa goosi gadidha. Kanatti wal'annee isaa wajjinis illee jechuudha. Kanatti haalumti beekamtii illee naaf kennamuu dadhabee waanumti biyya kana keessa jirus illee egaa magaalaa kaachisaa jedhamtu iyyuu malee ilaalchi ishiin namaaf qabdu baay'ee bakka namoota tokko tokko ofitti qabdee waan tokko tokko gochuu hin dandeessu. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa karaa illee ittiin eeggaruu dandeessan kallattii ittiin beekamee dorgomaa ta'uu fedhu waan qabuuf fedhii dorgomaa ta'uu waan qabuuf. Haala mijeessitanii lakkoofsa bilbilaasaa fi waan tokko tokko karaa ittiin argattan karaa keessaatiin argachuu dandeessu. Isiniin ka'a waamtanii interviyuu gochuu waan tokko tokko ittiin hojjechuudhaaf baay'ee waan fedhii qabuufiniin isa faana walquunnamuu dandeessu jedha. Mee dhaamsa akkamii qabdamee namoota akka kee wajjaa dhedheeraa qabaniifis ta'ee namoota warra gaggabaabaa ta'anis ta'ee dhaamsa akkamii qabdamee akkuma. Daawwattoota keenyaaf immoo dhaamsa akkamii qabda akkuma walii galaatti? Akkuma walii galaatti waan an jechuu barbaadu dhaamsa ni dhaamu. Warra koko dheerataniinis ittiin ceephaa'inaa jechuun ni barbaada. Maalifi hojjaa kana rabbiin namaa kenna yookiis immoo waaqayyoon namaa kenna malee ofii hin uummatanii jechuudha. Kanaaf iyyuu warri gaggabaabbatanii isaanii maaf hanga gabaabbadhee jedhanii waaqayyoon komachuu qabanii lafuma jiranitti hedduma jiraatan irratti. Isuma irratti Waaqayyoo akka nama isaanii eebbisee jiraatanii jechuun barbaada. Ishii guddaa galatoomii. Egaa kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota YouTube chaanelii kennaa Dassaalee Tuub qophiin har'aaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Akkatti gammaddanii fi akkatti irraa barattanii akkatti bohaartan abdii guddaan qaba. Namoonni YouTube chaanelii kanaaf haaraatan piliis sabiskiraayib godha. Isin eegaan jira sabiskiraayib godha. Egaa saatii kee aarsaa gootee waamicha qophaa'ee ana faana gaafiif deebii gochuu keef guddaa si galateeffadha. Galatoomaa.